Gara barumsa keenya seenna Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 30 irratti Gooftaan Yesuus Kiristoos akkana nuun jedheera. Mee addunyaa mo'amteerra jiraadha jedhame. Mee addunyaa mo'amteerra jiraadha jedhame. Kanaafuu jedhame humni nan dhaabu humni namoo injiru jedhame ani mo'aadha jedhame Yesuus mo'aadha jedhame inni mo'ee jedhame ana maal na godhe namoosise jedhame amen sana keessa jiru chala mo'eera ansi wajjin mo'eera emooni Boichi gaddi biyya keenyarra naannoo keessan maatii keessan isinirraa maqaa Gooftaa Yesuusiin haa dhaamu. Ameen jedhame. Yesuus Gooftaa. Kanaaf jireenya nama mo'atee jiraachuu qabdan. Ameen. Jireenya nama injifatee mee kana jedha. Jireenya jedhame. Nama injifatee tan jiraadha jedha. Jireenya mo'atan jiraadha jedhame. Ameen. Kanaaf abdiin kutatina. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 30 irraa kana jedha. Ba'alam sallaachuu ምን አለባችሁ መከራ አለባችሁ ዱንያ kana keessa yoo jiraattan maal qabdu rakkoo qabdu rakkoon injira ba'aan injira qormaanni garagaraa injira jechuudha. Garummoo jedhe Yesuus ameen ameen ani jedhe addunyaa mo'eera jedhame kanaaf maal hin ta'ina hin sodaatina ameen mee hin sodaatu jedhame Yesuus mo'eera ameen sirriitti nurra warri gara manaa galtan wattan sirriitti garan ani jallala nama hordofu barumsa ijalaale tan beeka jechuudha. Kanaaf sirriitti gara lalaalaa sirriitti hordofaa Gidirqama Gooftaan nu qabeef malee iddoo baay'eetti odeessantu jiraayu silaa Gooftaan nu qabe. Kanaaf Gooftaa qabamne kanaaf haasaa jirra. Kanaaf sirriitti hordofaa. Eshi har'a wanti irratti waliin barannu Heroodisiif Fara'oon amaloota isaaniitti kanaaf kana biyya lafaa kanarratti immoo hafuura waan ta'eef moonee tarraame ameen jedhame isaan lamaanittuu karaa kakuu haaraa fi kakuu moofaa irratti ilaalleet deemna. Jechi tokkoon jedha namni duubni isaa qoratamu nama dursee jedhama miti mee nama kana duuba isaa qorachuu qabna jedhama miti Mucaa kana duuba isaa qorachuu qabna hin jedhamu gadaamii turtanidha isin beektan kana kan hin jedhama miti maaliif mee namni tokko duuba kiyyaa meenyu laalaa jira Abenezer qofa laala maaliif isa dursee jechuudha. Abbeen immoo duuba san taa'eet isin hunda duuba keessan laala maaliif duuba keessan jira. Kanaaf namoonni duuba keessan irratti naannoo jiraatan isaan duuba keessan waan jiraniif duuba keessan qoratan duuba keessan haasa duuba keessan komatan siin dursitanii irtan ameen mee durseera jedhame ameen Yesuus Gooftaadha dursee jedhame dursaa siin jedhe mucaa dursitu taatanii bakka kana booda dursitanii deemtan ameen hin durfamtan ameen attiqaddamu jedhame ameen. Eshi boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irraa kaateena dubbista. Hafuurri Heroodisii fi Fara'oon akkaataa namoota ittiin kuffisu akkaataa namoota ittiin balleessu laalla. Garuu Gooftaan nu wajjin waan jiruuf ameen. Ara ameen jedha. Bukaan faarfattanii baatan mana kanaa jechuudha. Sirriitti barumsaaf maayinni keessan qopheessaa dubbisni boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irraa jalqabe. Bara sanas Heroodis mootichi
namoota bu'aa waldaa kiristaanaa turan tokko miidhuudhaaf namoota bu'aa waldaa kiristaanaa turan tokko miidhuudhaaf waldaa kiristaanaa turan tokko miidhuudhaaf ciqilee irra dhaabate. Ciqilee maal godhe? Irra dhaabate. Kitaabni afaan Amaariffaa aji caanabbaachoo jedha. Keenyaan oonu jedhamu agar caanabbaachoo ta'a jechuudha. Ciqilee irra dhaabate jechuun harka irra jabeessee jechuun bittaa gabrummaa fi aangoo isa haala hin taane itti fayyadamee humnaan jechuudha. Harka irra fe'u jedhama. Kitaabni harka Ximootiyoosiin maal jedha? Sirriitti namoonni tokko namni tokko harka isinirraa akka hin feene osoo hin beekin jedha. Attaan manaaf sindazii. Maaliifi Phaawulos Ximootiyoosiin daftee namoota irratti harka akka hin feene jedhe. Maaliifi daftee harka hin feene jedheen? Kitaaba yommuu dubbistan kontekstiidhaan ala yoo dubbistan baay'ee nyaatamtu jechuudha. Isinis nyaatamtu. Waaqayyo wanta isiniin hojjetu illee hin dhaabdu. Kanaaf sirriitti dhaga'a. Ximootiyoosiin maal jedheen? Jaartolii yookiin immoo maanguddoota irratti ragaa lama yookaan isaa ol osoo hin argatiin murtii itti hin kennini, hin murteessini. Daboota wajjin akka hin dabne atillee namoota guguddoo irratti akka murtii hin murteessine daftee harka maal hin godhin? Hin fe'in. Kanaaf daftee murtii hin murteessini. Daftee namootatti hin faradin jechuudha. Isa Heroodis yommuu jaannu ciqilee irra kaa'ee jechuun harka irra kaa'ee jedha. Ejjuun caanabbaachoo namoota kiristaana ta'an irratti harka saafee yeshi. Yaaqoobiin obboleessa Yohaannisiin billaadhaan morma isaa irraa buqqise. Yaaqoobiin obboleessa Yohaannis maaliidhaan? Billaadhaan morma isaa mursiise. Maaltu dhalate? Yommuu inni Yaaqoob obboleessa Yohaannis alme yookaan billaadhaan qaraan morma isaa mursiisu Yihuudoonni magaalaa san keessa jiran hin gammadan. Akkas jedhama kitaaba. Yommuu namni du'u namni gammadu yookaan namichumtu sun seexana yookaan seexana keessa jira. Gara Kaanaadaa kana nama tokkodha. Yaa'u addunyaan kun illee fakkeenyuma. Waggaa har'aatiin itti fakkaata yeroo du'aa caalu sana waldaa keessa ta'aniiti akkana du'e yoo jedhamu baga du'e jedhanii taajaba. Nama waldaa amma akkana kana jinniit si keessa jira malee hafuuraa miti. Du'a nama tokkootu Waaqayyo hin barbaadu. Ameen. Hin barbaadu. Hin barbaadu jedhame. Yommuu inni Yohaannis obboleessa Yohaannis Yaaqoob morma mursiisu namoonni Yihuudoonni achi jiran maal ta'an? In gammadan baay'ee uttaalan jechuudha. Du'a namaatiin hin gammadin jedhiin nama si bira jiru. Du'a namaatiin hin gammadin jedhiin. Nu gadduu qabna du'a namaatiin. Namni yommuu miidhamu gadduu qabna. Namni yommuu miidhamu wajjin miidhamne, yommuu rakkatu wajjin rakkanne, yommuu gammadu immoo wajjin gammadna. Ameen. Ameen. Ka torban achaantu sin barsiise yommuu mana bu'aa deemtan maal gootan? Nimbosu miti warroota bo'an wajjin maal ta'a jedhe kitaaba? Bo'aa jedhe ana qofatu bo'aa hin danda'u warri dandeessan bo'aa. Warroota gammadan wajjinoo gammadaa jedha. Kanaaf iddoo gammachuu immoo sargii deemtee gaa'ilaa biraa keetii immoo taaziyaa gootee hin galiin akkana gadditee jechuudha. Xiqqoo wajjin gagammadaashi. Kanaaf hunduu iddoo qaba jechuudha. Gooftaan Yesuus haa ulfaatu. Kanaaf Yaaqoobiin morma isaa yommuu mursiisu Yihuudoonni achi jiran maal ta'an? Mee dubbisi kana. Kun warra Yihuudotaa akka garaa ciibse yommuu arge itti dabalee Phexros immoo qabsiise. Argitanii maal ta'e? Yaaqoobiin yommuu ajjeesisu warri Yihuudotaa akka gammadan arge. Akkana jedhee Yaaqoob ishii xiqqittii tana. Maaliif? Hangafni lubootaa yeroo jalqabaatiif gooftaan Yesuus ofitti waamee eenyudha? Phexros miti. Ati maal jedhee waameera? Anta alat na ብሎታል አይደል? አለት ምንድን ነው እሱ? ከታ አቲ ከታadha kan jedhe eenyudha? Phexrosidhaan. Phexros hangafa jechuudha. Gooftaan Yesuus baay'ee kan jaalatu koofitti siqsu Yohaannis Phexrosif eenyudha? Marqos miti. Bo'arneeges jedheen gaararratti qabee ba'ee sadeen isaa filate sadeen keessaa immoo eenyu ofitti dhiyeessa?
Yohaannis ofitti homaa gochuu hin danda'u. Amma isin hundaan nan jaaladha. Isin keessaa immoo nama sadii akkas godhee tajaajilaaf jechuudha. Waaqayyo haa ulfaatu. Akkasiyyuu Phexros hangafa waan ta'eef ishii xiqqittii Yaaqoobtan morma yoo muru yoo akkana gammadan jedhe hangafa isa cimaa isa kattaa ta'e osoon isa qabee hangam gammadu jedheetu eenyu lafaaf godhe Phexros qabee mana hidhaatti darbe jechuudha. Hafuurri kun hafuura dhiira nyaatu, hafuura jabaa nyaatu, hafuura cimaa nyaatu, hafuura hayyuu nyaatu maqaa gooftaa Yesuusiin waldaarraayis biyyarraayis haadhaamu. Mee haadhaamu jedhame. Phexros qabeetiidhaatti darbe guyyaan ayyaana hangatarutti sana booda maal gochuuf? Gajjum jettani gara politikaa kana akka neekni adaraa keessanii warra jettan kitaaba sirriitti qabadhaa. Garuu immoo namni hafuuraan deddeebi'u Waaqayyo sagalee kana maaliif akka nuu kenne hin beeku. Ani sagalee biraa irratti hin qophaa'ee dhufe. Torban achaantu sagalee itti qophoofni jirra itti gaafatamummaa maal ta'u bahuu kan jedhu kanaaf itti fufuna jechuudha. Hafuurri qulqulluun immoo sagalee nuu kenne yeroodhaaf isa fudhanna. Ameen. Hafuurri kun gaa namoota gammachiisuudhaaf hojjeta jechuudha. Namoonni sun immoo namoota gaarii miti. Namoota hafuura hamaadhaan qabaman, namoota inaaffaadhaan qabaman, namoota jibba, namoota gaarii hojjetan irratti qabaniin kan qabamanidha. Hafuura Yihuudoota gammachiise yoo argu xiqqittii tan hojjedhu akkana isaan gammachiise guddicha immoo osoo hundee isaa na waaqeffatu jedhe. Beektu dhaabatatti Raamooti isa nyaatee du'e. Boqonnaa meeqarratti? 14 irratti yommuu dubbatu sagaleen kee sagalee maalii fakkaata jedhan sagalee ergamaa fakkaata. Sagalee maalii? Aranaa deebisa. Sagalee maalii? As keessas ta'a. Namoonni tajaajiltoonni guguddaas ta'a. Namoonni biyya bulchitanis ta'a. Muummicha ministeeraa ta'e. Baraak Obaamaa ta'e. Waan feete. Jaja namootaa of tuulummaadhaaf yommuu fudhatte ትዕቢት ምንን ትቀድማለች? ውድቀትን። ትዕቢት ምንድን ነው? of tuulummaa nabi of tuulummaan kufaatii dursitii jedhama. Namni osoo hin kufin dura wadaaqii kama udaquu bafayiiti koffas nabbar jettanii barreessita jechuudha. Of hin tuulin jedhin nama. Be humble. Christ እኔ በልቤ ትሁት ነኝ አኒ ገራ ኮቲን ማሊዳ ጋራሚዳ አሜን አሜን ጀራሜ ነሞ ቶኮ ቶኮ ሞቲ ታኒ ዋን ገዲ ቡወኒ ሞ ጋራ ወኖ ቢሮ ቱሪዝሚ ኦሮሚያ ራን የሞ ሰሞና ከነ ገራ ቦረናን ደሙ ሰና ኢታናን ኮሚሽነራ ኑጂ ደሚ ቱሬዩ ቢሮ ኮሚሽን ኦሮሚያ ራና ሚሉ መኑ ደቁት ኢሳናፊ ማሊፊ ሰርቫንት ሊደርሺፕ ስሪት ይበሩ ቀብዱ ኢየሱስ ሚል ዲቄት ማልጀዲ ኢሲን አናን ማል አንጀተን ጎፍታን አንጀተን በርሲዛን አንጀተን ገሩ አን ሚለ ከሰን ማለንጎ ሙክኑዩ ከንፍሬ ቀቡ ገዲ ጀ ከንፍሬን ቀብኑ ሁሉ መጅም ጀዲ ተጋፍ ተኮ መዝሙሪ ተኮ መዝሙሪ ቢቲ ሰይጣናት ፉገራው ጀፈኒ ቱረኒ ሰይጣና ፉገራኒ ቱሬ የኛ አቆጀቲ ልጃሬ ዳተው እምቤኩ አኒ ገሩ ያው ባየ አርቲ ከነስሪት ይኖርደፉ ቲኮ መዝሙሩ መከኘ ጆሌ ከኛ ከና ቲኮ ደጋ ማለት ከምቢራ ነገው ዲያብሎስ ከፍ በልልኝ ከፍ በል ከፍ ከፍ ከዛ ስትወድቅ እንዳትተርፍ ጀ ዲል ቤቱ ኦል ሲልቱሌ ገሞ ዲግደመራ ሲገቴት ገዲስ ይዳር ኢራው ኩፍተ ይነፍቱ ሚያም ፎቂ ተኮፋራ ነመዱ ኩፌፊ ፎቂ ኩርነፋራ ምን ነምን ኩፉ ካምቱ ረቢዳም ነምን ዮባየ ሲጀጁለ ይያለቲን ጎፍታ ኢየሱስ ሞዴል ከ ጎደዱ አሜን ጎፍታ ኢየሱስ አርጊተኒ ዮሙ ገራ መጋላ ኢየሩሳሌም ዘኑ ነሞኒ ኢሊሌ ሹቢሳ ዲቺሳ akka aadaa Oromooti jechuudha. Miti shubbisa, dhiichisa,
ilillee foollee maal jedhanii simatan jechuudha. Maal akka aadaa keenyaa simannaa miti. Waaqeffannaan illee akkasuma. Yommuu isa simatan minxaafii diimaa godhanii simatan. Taa'eet xiqqoo wajji tureet gaafiin tokko dhufe. Namni kun baay'ee mootii yoo ta'e osoo isa mootii goone nullee baay'ee fayyadamna faayidaa guddaa arganna kanaaf mootii haa goonu jedhaniin. Yommuu ati mootii taatu immoo jettee namittiin takka waan gaafattuu hin beektu isheen. Ilmi koo tokko mirgaan tokko immoo bitaadhaan haa ta'u si wajjin mootii haa ta'an jedhee jetteen Iyyasuusin. Iyyasuus yeroo namoonni haala mijaa'aa hojjetanii fi isa eegan hojii isaaf kenname dhiisee iddoo tokkotti mugee nafan. Tokko tokko waan nyaatuuf waan dhugaa argatu malee ergama isaa dagate. Gaa gooftaa Iyyasuusin dammaqu isiniif haa ta'u. Ameen. Dammaqaa isin hin jedhi maqaan keessana. Dammaqi jedhi nama si maddiiru. Idduma nyaanni iddoo nyaanni argame iddoo haalli si mijateetti qofa teechee argamta achitti turta taanaan ergama kee bahuu hin dandeessu. Iyyasuus ergama abbaan isaa isaaf kenne kan bahe kan fiixaan gahe haala mijataa yoo argatu taa'ee miti. Kanasu kaziinid jedha kaasii deemna. Beektu yeroo tokko tokko haala malee yommuu haalli illee nu mijate gaarii miti. Inni dagata namni tokko irra caalli immoo Habashaan keenya waaqa dagata. Oduu amma haalli mijateef Itoophiyaan daftee warra Ameerikaa kana caaltee waaqa dagatti. Baga hiyyeessa taatan. Maaliif? Iyyasuus haala mijataas isa qunnameera. Haalli mijataan sun garuu karaa isaarraa daqiiqaa takka yaada isaa akka kaasu hin goone fuulduratti deemu. Haalli immoo hojii akka hin hojjenne isa ajjeesisu haalli isa hiisisu illee uumamee jira. Isa illee sodaatee hin dhokanne Keeniyaadhaan godhee biyya alaan baadhe. Naannuma jirtutti ameen. Ameen jedhame. Idduma jirtutti ati dhiibbaa uumtee jiraachuu hin dandeessa. Ameen. Ara ameen jedhame. Iddoon jirutti jedha. Naannoon jirutti jedha. Manni jirutti jedha. Dhiibbaa uume hojiinaaf kenname hojjedhe jiraachuu nan danda'a jedha. Ameen. Namni tokko tokko beeku. Jijjiiramni kan dhufu biyya jijjiiruudhaan miti abbaa. Of jijjiiruudhaan mee ofan jijjiira jedhimi. Ameen. ለውጥ የሚመጣው ቦታ ከመለወጥ አይደለም ራስን ከመለወጥ ነው። ራስን ለውጥ በለው እስቲ አጠገበረ ምን ኦፍ ጅጅር ጀሪሚ ለፈጅጅሩ ዳንሚት ኦፍ ሰሙኬ ከነ ዮ ጅጅርቴ አቲ ቢየ ጅጅርታ አሜን አቲ ናኖ ጅጅርታ አሜን ሜ ሲሪተኒም ያዕቆብ ቦላ አባን ይሳቆቴ ጁራ ሚቲ ያዕቆብ ቦላ አባን ይሳቆቴ የሮዴራን ቦዳ ኢኒ ማል ጎዴ እንቆቴ ሚቲ ቆፈሬት ማል ከሳ አርገቴ ቢሻን ነሞኒ ገራራ ዱፈኒቲ ቢሻን ኩን ከእኙት ጀደኒን ከኛ ጀደኒን ሎለኒን ሎለቲ ካሰን ኤሴክ ጀዴራዴም ከንቲ ወሎሌ ኢሳላማ ፋስቆቴ ኢሳላማ ፋቆቴት ነሞኒ ዱፈኒ ረት ወሎለ ናማለ ኢሳ ቆተሜሰን ጁቼ ደሜ ስጥና ጀደን ደሜ isa sadaffaa qotu isa sadaffaa yoo qotu namuu isaa wajjin waliin lolle maal jedhe kun Rehooboot jedhe maqaa gooftaa Yesuusiin ameen iddoo jirtanitti ameen burqaan Waaqayyo ameen eebbi Waaqayyo isin wajjin jira lafti isin turtan ameen eebbi Waaqayyo irraa hin argattan iddoo jirtanitti ameen eebbi eessa jiraadha amma eebbi boolla san keessa jiru jechuudha namoonni dhufaniit boolla irratti wallolan amma le dhufanit boolla tollana Yaaqoob Yisaaq jechuu kooti Yisaaq wanti isaaf gale tokko jira bishaan kan jiru boolla keessa osoo hin ta'in isa keessa akka jiru hin beekame ameen namoonni bishaan boolla keessa jira jedhaniit irraa dha'u namicha irraa siqeet kan biraa qota bishaaniin ba amma le dhufanii boolla san irraa dha'u namicha ari'u maaliif ilaalcha jaraatiin bishaanichi eessa keessa jira boolla keessa ilaalcha Waaqayyoo fi ilaalcha Yisaaq ingaruu bishaanichi ana keessa jira jedhame amantan taanaan humni jijjiirama guddaa naannoo keessanirra fidu ameen biyya keessanirra fidu ameen
Ameen jedha. Dhiibbaa guddaa akka uumtan godhu namoota keessa hin jiru. Qarshii keessas hin jiru. Fira keessan biras hin jiru. Isin keessa jira. Ameen. Waaqayyo na keessa kaayera jedha. Ameen. Waaqayyo na keessa kaayera jedha. Ameen. Kanaaf iddoo jirtanitti sirriitti yoo hojjettan jijjiirama fidu. Ameen. Seera uumaa dheengadda torban achaantu keessatti yommuu isin barsiisu waa'ee jijjiirama yookaan immoo itti gaafatamummaa bahu isa Addaamiif hojii meeqatu kennameef? Ergama lama miti. Edan gannat maal akka godhu? Akka eegu tokko lammaffaa mee akka kunuunsu jedhame. Kanaaf eeguun tokko lammaffaa maal gochuudha? Cultivate kunuunsu mee kunuunsu jedhame. Kunuunsa naannoo hin baranne isin. Kutaa sadii, kutaa lama, kutaa tokko, kutaa sadii hin baranne. Kanaaf biyya naannoo keessa misoomsaame karaalee hojjedhu ishee bishaan iddoo hin jirretti bishaan iddoo elektiriikiin hin jiru amma akka waldaatti waa baay'ee hojjechuu qabna. Jaartolii haadholii keenya baadiyyaa jiran soolaarii takka gaxarii keessa binnee osoo kennine jaartoliidhaaf eebbi isaaniitu eessa nu geessa. Misoomsu jechuun akkanumaan mazmurii miti. Misoomsinaa muuziqaas miti. Muuziqaawwan gaggaariin jirtu bar waa'ee jaalalaa waa'ee misoomaa faarsan miti. Maaliidhaan hojjechuu kan qabu ergamni kiyya maali? Ergama isiniif kenname hojjettanii akka tartan Waaqayyo isin haa gargaaru. Ameen. Jireenya faarfannaa irra tare. Ameen. Jireenya asumaatti dhufanii ho'isuu kan tare biyya lafaa kanarratti naannoo jirtanitti iddoo jirtanitti dhiibbaa uumtanii fakkeenya taatanii gooftaa Yesuus argisiistanii tartan isin haa godhu. Ameen. Yommuu kana gootan garuu seexaan hin callisa. Mee hin callisu jedha. Hin callisu kanaaf ergamtoota kan mormarraa mursiisee kaawwan immoo maal godhe? Kanaaf maal ta'e hin gammade namoonni isatti gammadanii innillee nama gammachiisuuf hojjetan namoonni illee isa gammachiisuuf hojjetan. Sana booda maal ta'e namichi yommuu isa jajan of tuulee raammoon dhaabatatti isa nyaatte. Kanaaf namoonni ija godhatan namoonni firee godhatan hambilame Yesuus akkasi yoo fuulduratti deemu namoonni baay'een isaaf harkadhaanii turan. Harkidhaan namootaallee isa akka isa of tuulu hin godhu. Ani garaa kootti garraamiidha jedhe garraame. Ameen. Ani balabbee madannee tuutne ta'ee tuutqatanii kadhaman. Namoonni waan gaarii hojjechuu dandeessan, waan ciccimaa hojjechuu dandeessu, ibidda buusuu dandeessu as keessatti jechuudha. Hunduu kan ta'e hunduu kan ta'e eenyudhaani? Hunduu moo eenyudhaaf? Mee isaaf jedhame. Ameen. Kanaaf sirriitti of eeggadha. Kanaaf hafuurri kun garuu maal godha? Namoota ergama Waaqayyoo qaban. Waaqayyo ajandaa irraa qabu maal gochuudha? Ajjeesuu fi fixuudha. Amalli hafuurri kun qabu tokkoffaa cimaa ajjeesuudha. Maal gochuudha? Lammaffaa namoota gammachiisuudha. Akkana jedhan Phexros faan yommuu dubbistan. Nuyi Waaqayyoon dhaga'uu dhiisnee nama maal hin jennu? Mee hin dhaga'u jedha? Hin dhaga'u jedhame? Yesuus jiraame. Kanaaf mana hidhaatti galche. Mee amaloota isaa kanas gabaabaatti laalleeti gara xumura keenyaatti deemna jechuudha waaqeffanne. Mee seera ba'uu boqonnaa tokko irra deemiti amala Heroodsiif Fara'oon qaban walitti finneet laalla. Sana booda immoo nuyi Waaqayyoon nu wajji waan jiruuf ameen. Mee ana wajji Waaqayyoon jira jedhame. Kanaaf jedhame hojiin diinaa nan dhaabu jedha. Tooftaan diinaas nan hidhu jedha. Nan tara jedhame. Nan deema jedhame. Hin dhaabadhu jedhame. Homtuu nan dhaabu jedhame. Homtuu nan dhaabu durii gaasichi danda'e. Homtuu nan dhaabu durii gaasichi. Homtuu nan dhaabu durii gaasichi danda'e. Homtuu nan dhaabu durii gaasichi danda'e. Eenyu qabeelu dhabaa sichi danda'e. Homtuu
homtuun dhaabu sichirarre mi fuulduratti hin deema jedhame fuulduratti hin deema jedhame humni na dhaabu hin jiru jedhame waaqayyoon na wajjin jira jedhame ameen inni yoo si wajji jiraate kee lolaan isaa ameen kee eebbi isaa ameen kee qabeenyi isaa ameen kee iddoon jireenyaa kee isaa ameen namni abdii hin qabne beektu waan xiqqaadhaan abdii kutatu Musee yommuu ilaaltan isa Israa'el Gibxiidhaa baaseet iddoo wayii yoo ga'u Musee jedheen Waaqayyoon waame lafa sana argitaa jedheen sii fi ijoollee kee achittan galche kan si jedhe kan waadaa sii gale ishee biyya ishii ilaaltu tana jedheen biyya bareedduu ishii ilaaltu tana jennaan Musee ilaalee baay'ee bareeddii jedheen garuu maal godhaatiin galtu jedheen Mema buddeena sin jala kaa'e hin nyaattu sin jedhe maal jettu? Sisitaam hin jettu? Maali kun sisitaamii namaati buddeena sin jala kaa'e oo isin immoo harkaan kutachuu heddan sin jala osoo hin kaase maal jettan? Maali namicha arjaan kun jettu? Hin jettu? Namicha garraamii hin jettu? Nama gaarii jettu? Hamaadha mucaan kun jettu? Museen akkana jedhe. Waaqayyoon isa agarsiise argeet baay'ee bareeddi jedhee Museen osoo gammachuu jalqabuut garuu seentu ati jedhe እንደ እግዚአብሔር ያለ kan akka waaqayyoo ameen ati waaqayyoon gammadaaltu waan qabduu fi waan dhabdeen miti ameen jiraachuu waaqayyootu ameen iddoo jireenyaa keeti ameen kanaaf Israa'elin maal jedhe መኖሪያ የዘላለም አምላክ ማን ነው? እግዚአብሔር ነው iddoo jireenyaa kee isa waaqa barabara ameen gooftaadha ameen ati gooftaa qabda taanaan iddoo jireenya argatteerta ameen jireenya keetii ni ameen lafallee bal'aa qabna galanni Yesuus ifaata ameen yaa ino jenne meelee akkama addaa misoomsii jedhame sanitti sirriitti irratti misoomsuudhaaf qophaa'a hojjedha ameen iddoo guddaa geessu eshi boqonnaa tokko Ijoolleen Yaaqoob isa Israa'el jedhamee warri maatii isaanii fudhatan lakkoofsa 6 የእስራኤልም ልጆች barri isaanii geenyaan Yoosef obboloonni isaa hundinuu dhaloonni bara sana keessa turan hundinuus hin du'an. Sanyiin Israa'el warri achitti hafan garuu waan horanii baay'atan. Sanyiin Israa'el warra achitti hafan Yoosef erga du'ee booda maal ta'an wal horan achiyoo ni baay'atan ameen jedhame sanyiin keenya Yesuus ameen mee sanyiin keenya Yesuus jedhame inni du'ee jedhame nu baay'anne jedhame nu horre jedhame Yoosef yoo du'ee booda Israa'el maal ta'e baay'ate in hore ameen ameen Jira, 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 jira. Nudin bisa ni bayena, di tamunulle di jabana. Abdi kutnu abdi kabna, humne kawa kayuti, humne. Anggon kawagayoti anggoni kanaf jirane notis kanaf goftaf garanadamu goftafi amin Israel horo yo jalqabu baay'atu yo jalqabu maal godhe Faraon ka'e mootiin Yoosef hin beekne ka'ee Gibxiitti jedha miti itti aansuudha miti bara Yoosef du'e faarfannaan kun hamusii kilippii isaa hojjennaan ummata keenya ummata Oromootiif namichi Faraon jedhamu mootii eenyu hin beeknedha Yoosef hin beeknedha hafuurri kun yookiin immoo inni amalli Faraon tokkoffaan yommuu ilaaltan
waaqayyoon beeku. የጥበብ መጀመሪያው የኙ ቤኩ እግዚአብሔርን ማወቅና እግዚአብሔርን ማልጀጆ መፍራት ይውላችሁ ነምኒ ባየን ዋይ ዋቀዮ ናሳ ሰይጣን ይለ ዋይ ዋቀዮ ናሳ ጀዲ እናሳው ሰገሌ ዋቀዮቲን የኙ ቆረት ኢየሱስን ቆረቴራ ነምኒ ሰገሌ ዋቀዮ ቤኩፊ ዋቀዮ መታይሳ ቤኩን በራገሩ ማቀበ ጀዲና ማቱካ አሜን amma namni yommuu nu gowwoomsan waaqayyo mataa isaatiin beekuu fi waa'ee waaqayyo beekuun garaagarummaa qaba. Fakkeenyaaf ani waa'ee masara tokko daanyee waa'ee daanyee oduudhaan nan beeka barreeffamee nan argadhaa nan dubbisaa wanta natti haasa'amee nan beeka waan baay'ee natti ni himanii nan beekuu danda'a. Wantan dhaga'ee fi wantan dubbiseen qofa daanyeen kana jedhee kaa'uu danda'u. Daanyee mataa isaa argachuun qaba. Daanyee qaamaan argee fuulli isaa daanyee maal fakkaata? Kana fakkaata. Amalli isaa kana fakkaata. Daanyeen kana hin jaalatu kana immoo hin jibba. Mataa isaatiin waaqayyoon beekuu fi waa'ee waaqayyoo beekuun garaagarummaa qabaadha. Daawit kanaafi ani waaqayyo isaan an dhadhamadhe isaan teestii godhe kana isinillee maal godha test xaamu wadaamru kama heer እግዚአብሔር jedhanii qiddaasirra waaqayyoon akkamitti garraami akka ta'e dhandhamadhaati laalaa test godha namni tokko beektaa waaqayyo nama waaqayyo beeka. nama waaqayyo jechuudha waaqa nama waaqayyo beektan isin maqaa gooftaa Yesuusiin waaqa keessan beekuu isin hafaa ta'u ameen mee ameen jedhame waaqayyo haala keetiin sirra mul'achuu barbaada waaqayyo haala kootiin narra mul'achuu barbaada waaqayyo haala keetiin sirratti mul'achuu barbaada ameen inni amma waaqa Abrahaam barbaada waaqayyo Abrahaam barbaada tokko waaqayyo achi deeme jechuudha maaloo akka wannu akkana godhu doona godhe akka nabiyyi nama kana televizyina irratti argu fana akka sosono maaliif akkasi godha akka inni barbaade siya godhu ameen maaliif ati bar funyaan keetu adda godhe yoo siuma ati unique taate akka jiraattuuf ameen hojii waaqayyo si hojjetu ati brandii mataa kee qabaachuu qabda ameen jedhe hin qabdu ama wanda mi maatii keessatti fakkeenyaaf brandii mataa keessanii ijaaruuf yaaltanii beektu wanda ittiin beekamtu zanni yaaltee beekta yaalta karaarra jirta bakka yaaltee basi brandii mataa keessa maaliif waaqayyo of taatanii akka jiraattan barbaada ameen jedhame namni tokko paastarii tokko argatu paastaruma san fakkaachuudhaaf sagalee namichuma liqimsee fakkaata sagalee isaallee isa fakkeessu gooftaa Yesuusiin inni akkas hojjetu ati of ta'ee jiraadhu mee ofan ta'ee jiraadha jedhe nama tokko jira baasa maali of ta'ee bakka sagalee iyyuu bakka isa fakkeessu maali ati kan inni kan isaa furdaa ta'u kee qallaa keellee waaqayyo hin fudhata kan isaa lemur of taatanii jiraachuu isiniif haa ta'u ameen waaqayyo yommuu beektan waaqayyoon gaarii fi garraamiidha ameen haala isin ittiin jirtan lijuun banii huniitaan eegallatoo jedhami Phaawulos mucaa haala kootiin mul'ise miti Yesuusiin haala kootiin akka mul'atu godhe ameen Yesuusiin haala kootiin akka mul'atu ta'e maal jechuudha Yesuusiin naannoo kiyyatti amma Oromiyaatti yoo dhufe aadaa Oromootu dhufa ameen jedha ameen Gondaroo deemee kumtaa uffatee deema rakkoon hin jiru garaara geellee maaliif akkuma aadaatiin gara naannoo musliimaallee osoo deemamu akkuma sheekii marateetti tiseen ulfinni isaa faata'u maaliif artamee amma qoonni akka fee dhufee mana kee dhufe maaltu na galche akkasii miti maaliif hooyaa kiyya uffatee dhufne maaltu na galche waannaan isa argachuu kootame garuu haala keessaniin jechuun amma yommuu gara Israa'el deemtan inni qamisii takka uffateet qamisiidhaan deddeebi'ame akkuma fiilmii argitan jechuudha namoota faranjiidha isaan hojjete garuu barumsa kenna jedhameeti ishi filmii malee Yesuusii miti filmii yeroo san kaameeraa hojjetanii kana hin jiru haala keetiin mul'ata jechuudha kanaaf waaqayyoon yommuu beektu ati amala isaa beekta ameen sagalee isaa beekta ameen
namni tokko sagalee waaqayyoo hin beeku. Fakkeenyaaf gara alaa bahuu barbaada, gara magaalaa deemuu barbaada. Waaqayyoon dhaga'uu waan hin barreef maal ta'a? Har'a baay'ee qifif na jedha haati kiyya. Qaffoonyaal zaaree na dabbareera manaan hin bahin na godha. Achi okay ishii akkuma isuma dhiiseeti immoo ba'a osoo dabbaruu ba'a. Osoo dabbaruu ba'eet makiinaan hotti bu'u kana ganamaayyuu na dabbaree ture jedha. Maal si dabbara waaqayyoon hin bahin sin jechaa jira bara. Maal amma kanaaf amma raajii bira bilbiluu sin barbaachisu bara lafti tokko amma na dabbaree jedheen ba'umoo dhiisuu jedhee bilbila lama bira si dabbareemi duruma sitti hime bara waaqayyoon ba'a. Kana booda sagaleen dhufu sirriidhaan bahin hon jedhin haqa dogoggora deemtee makiinaan walitti ani bara nama dhengada guyyaa sadii isa dhufe makiinaa tagaachiche ያለው namallee gammachiisuudhaaf hin godhina baqa ani ከዚህ በኋላ ራሴን ነው አንዳንድ ጊዜ አትቀየሙ አካ ነቲ ሙፈን ሚቲ በቃ ሆስ ደበረ ሀፉ ቀብደት ዋቀዮን ሲቲ ማጅረ ጀቹዳ ከሳ ከቲ ዱበተኒ ሜ ከሳ ከቲ ዱበተ ጀዲ ነመሲ ቢረ ጅሩ ማሪፍ የሙሞ ወንድ ተኮ ሲገማቺሴ ዮ ሆጀዱ ሲንጀረ ደሚ ዮ ሲንጀረ ከሳ ከ ደሚ ጋራ ጉቱዳን አሜን እን ደሚ ሲንጀረ ሲወጂባ አሜን inni hojjedhu siin jedhe hojii kee milkeessaame fiixaan baataame sirriitti waaqayyo dhaga'u jechuun wayne namni tokko ammame waaqayyo maal siin jedhe bilbilee waaqayyo anatti maayikiidhaan dubbate si keessa sin dubbatu ana keessuma keetti natti dubbata sis keessumatti sitti dubbata maal sitti maayikiraafooniidhaan dubbata sitti maayikiraafooniidhaan dubbata sagaleedhaan keessa amammaa maayikiraafooniidhaan sitti dubbataa anaan jechuudha garuu maayikiraafooniidhaan miti nama amma fakkeenyaaf anatti maayikiraafooniidhaan asii duumessarra deemaa kaffu yaaloo dhageessaa kootu gara na laale akkanatti itti naamina jedhu as keessaa natti dubbata mee as keessaa natti dubbata jedhe kanaaf ati waan tokko gochuu barbaaddu keessi kee maal siin jechaa jira inni keessi kee jira ameen አሜን እሰጅር መከሰ ኮጀ ውስጥ ያለው ከነም ይናገረው ከውጭ አለ ውስጥ እዚህ ውስጥ አለ አሜን ስለዚህ ዋቀዮን የሙቤክተን ከሰ ዋንፉተን ቀብዱ አሜን ዋቀዮን የሙቤክተን ሰገሌሳ ተጋው ጀልቀብዱ አሜን ኢሳን ሆገነሙ ጀልቀብዱ ዋቀዮን መታይሳ ዋይ ዋቀዮ ሚት isuma waaqayyo qabadha me waaqayyo qabadhu jedhe kutoko wayo waaqayyo qabate urufo guutu isuma waaqayyo qabadhuti amen isa qabadhu de isa qabdan yo deemtan amen isin wajjin lola isin wajjin hojjeta milkaa'in keessani amen me waaqayyo qabadden deema jedha waa'ee waaqayyo qofo sun ta'in jedha amen waaqayyo mataa isa jedha amen beekun barbaada jedha amen Tukun barbaada jedhame ilaaluun barbaada jedhame arguun barbaada jedhame wajjin nyaachuun barbaada jedhame Yesus akkana jedha namni kamiyyuu balbala na rukuta yoom bane inni nangalal isatti jedhame wajjin inni maalan godha irbaata nyaadha wajjin irbaata nyaadha jechuun buddeena maatiittoo shiroo jettu kanaa miti abbaa jireenya kee si keessa ta'ee si wajjin jiraatu jalqaba ameen ameen jedhiga jireenya kee rakkoo kee waa cha ameen iddoo ati deemtu hunda keessummaan galgala dhufu maali keessummaa si jaalatu miti keessummaa kamiti keessummaa si jaalatu tu si bira bula bar Yesus waan si jaalatuuf waan nu jaalatuuf maal jedhe irbaata nyaadha jedhe misaa miti namni misaa nyaate misaa keessan isin irraa nyaate gara mana ofii gal akka feete akka barbaadde buluu dandeessa namni irbaata si wajji nyaatu garuu dukkana san si wajji dabarsa ameen Yesus dukkana si wajji dabarsa jedhe inni jira taanaan jedhe dukkanni gara ifaatti jijjiirama jedhe mo'amuun gara mo'ichaatti jijjiirama jedha dadhabbiin gara jabinaatti jijjiirama jedha maqaa gooftaa Yesuusin jijjiiramni jireenya keessan irratti haa mul'atu jijjiiramni jireenya keessan irratti haa mul'atu waaqayyoon beekuurraan kan ka'e waaqayyoon qabachuurraan kan ka'e isa wajjin hariiroo cimaa gochuurraan kan ka'e jireenyi keessan kana booda ameen kan duriin ta'u
injijjiiramu. Yesuus gooftaadha. Kanaaf sirriitti Waaqayyo wajjin hariiroo qabaachuu qabdu. Waaqayyo wajjin hariiroo qabaachuu qabdu. Waaqayyo sitti dubbata jechuun Waaqayyoon namaan hin dubbatu jechuu miti. Namni tokko tokko ofumaaf dhaga. Namitti takka jedhan yeroo tokko namittiin hattuu ollaa qabdi, ollaa hattuu qabdi. Na lallabaan dhaabateet hattoonni as keessa jirtan Waaqayyoon isin adaba hattuudha isin jedheet lallaba. Namittiin hattuu dadhabde sun gosh tinaa himi adde birqee dabari timi hattuudha ishiin hattuudha jetteeti teessee dhageesse. Ishiin immoo ganda oduudhaan ooftee hamii komii maqaa namaa balleessaa oolti. Deebi'ee lallabaan sun immoo waan hattuu eegatu fidee booda deebi'eet namoonni maqaa namaa balleessitan gandarra deemtanii akkana hojjetan amma lallaba balleessite jetti. Maali? Namni tokko namni as dhaabadhee ani yommuu as naaqa siftumu gammaddee yommuu immoo situmu balleessite hin ta'u. Asii Waaqayyoon sitti dubbachaa jira sirraa hoo qabda. Sirraa ijeri nama si bira jiru. Gosh tinaahimi har'a hin ta'u kaaku. Ayhoon yoo laatu waldaa keessa yoo jiraannu mana Waaqayyoo keessa jiraannu sababa lamaaf qofa jiraanna waldaa kana keessa. Sababa meeqa? Mee lama jedha. Tokkoffaa hojjechuudhaaf, lammaffaa hojjetamuudhaaf. Amiin. Maal gochuudhaaf? Tokko hojjechuudhaaf, lammaffaa ati hojjetamtee dhumte, an hojjetamee dhume. Fooqii hin dhumne, maskootiin hin dhumne, kee yookaan maskootiin hin dhumne, kee immoo xaaraan hin uffanne ta'a, kee immoo kolaniin hin dhaabanne. Akkas jechuudha fooqii hin dhumnedha. Kanaaf isin gamoo Waaqayyooti, mana qulqullummaa Waaqayyoo miti. Hojjetamaa deemtu. Naa sagalee Waaqayyoo sirriitti ofiif dhagaa. Waaqayyoon ofii keessaniif beekuun immoo baay'ee isin gargaara. Jijjiirama guddaadha jechuudha. Heroodis garuu Waaqayyoon maal hin beeku? Hin beeku inni Waaqayyoon hin beeku. Waa'ee Waaqayyoo beekuu danda'a jechuudha. Haasa'us danda'a. Seetaan akkuma tiksee haasa'uudha. Garuu immoo mootiin Waaqayyoo hin beekne Gibxiitti maal ta'e? Ka'e. Eeshi. Sana booda sabni Israa'el baay'achaa deeme miti. Yommuu baay'achaa deemu inni amalli Fara'oon tokkoffaa maalidha? Waaqayyoon hin beeku. Waaqa hin qabu jechuudha. Inni lammaffaa hoo maal godhe? Lakkoofsa 10 dubbisimee zanne. Inni amalli Heroodis inni lammaffaan immoo lakkoofsa 10 irratti tankolenyaadha. Tankolenyaa madri baala booramiin. Daba miti nama daba hojjetu mee 10 egaa isaan kana caalaa kan baay'anne seera ba'u irratti kaa egaa Museen du'ee booda sabni Israa'el horuu fi maal gochuu jalqabe baay'achuu jalqabe beektu diinni maaliif nama sodaataa yoo jette nama uummata keenyaayyuu baay'ina isaan barbaada min baay'an 7 dhala garuu moo waan itti guddistan son qabaatiin akka nalleesh sirriitti guyyaan qabeenya keessan lafa keessa misoomsa garuu moo sanyiin haa baay'atu jedhame. Baay'achuun gaariidha. Baay'inni sodaachisa. Isin kabachiisa. Kanaaf akka foonittis yoo jiraattan miti namni adda jiraachuurra lama ta'urra moo sadi ta'uu wayyu. Mee amma lama taanii osoo waaqeffannee wayyamoo boleessa keenya wajjin isin hundi yoo jiraattan wayyu. Barbaadanii wajji waaqeffachuu. Kanaaf nu hunduu amma kummoo addaaraashii miilineemii keessa osoo ta'e baay'een gammannu. Stadiyeemii irra osoo ta'e baay'ee gammanna jechuudha. Maaliif seetan? Waaqayyoon laal koo isinittan obboleessa kiyyoo jaamoo nyaannu duraan yeroo daa'imummaa sana nyaannu fuuldura isaa irraa hin kutadhee nyaadha. Fuuldura keetii nyaadhu naamni waliin jettan hin beektanii? Waxii xixiqqeessitu gadhu naamni waliin jettan hin beektanii? Hin beektanii isin adda nyaatan sarviisiidhaan guddatan nu leemaati irraa ulu kennan fuuldura isaatii deemee ta'anii kutusuudhaan irraa fudhaa jedha hangafni xiqqoonnaa irraa hin fudha deemee fuuldura isaatii fuuldura keetii nyaattu naan jetti maasariin
mee koy maazariin kiyya anaaf inni qofa hojirru buddeen meeqa dhiyeessiti yoo baay'ee ta'e afur lama dhiyeessiti odoo kudhan taane buddeen meeqa dhiyeessiti kudhan waaqayyo yaa yommuu lama taatu kennaa nama lamaaf ta'u buddeen nama lamaaf ta'u humna nama lamaaf ta'u hafuura nama lamaaf ta'u gadhiisa yommuu baay'ee taanu hoo humnas akkasuma baay'isee gadhiisa ameen siniif galee addaarashii xiqqeetti keessa ampuulii 50 ibsita miti shaamaa 60 miti guddaa keessa warra kaameeraa baawuzaatti gadhiista miti milineemii keessa maaliif yommuu baay'inni keenya baay'achaa deemu waaqayyo hafuura isaas argamuu isaas achitti baay'isaa deema ameen kanaaf tokkorra meeqa ta'uu barbaachisa lama kitaaba jedha bar kanaaf iyyuu sabni Israa'el yommuu baay'atu jedha hafuuraanis waldaan baay'achuu qabdi fooninis ummanni baay'achuu qaba ameen sabni Israa'el yoo baay'atu maal jedhe Fara'oon maal jedhe lammaffaarratti sabni kun baay'achaa jira gaaf tokko yoo lolli ka'e maaloo ta'e baranaa deebisaa maaloo ta'e maaloo ta'e gaaf tokko lolli ወቀ አንድ ቀን ጦርነት ከተነሳ እነዚህ ሰዎች እየበዙ ስለሆነ ባያቻው ዋንጅራሪፍ ማላጎሩ ጀ ከናን ዱብስ አከን ባየነ ጎቹን አፍቆታ አፍቻሉማዳን ይቀበል ኮታ አፍቻሉማዳ ማልጎረ ይንቀበና ማላከንታነፍ ኮታ ማል አፍቻሉማዳ አከን ባየነ ያጎን waaqayyo koko waaqayyo ko qaama saalaa maaliif nu kenni beektole isin hayyi qulqulloota barisin ergama waaqayyo maaliif wal horuudhaaf maa akkamii tolon baay'ee qulqulloota barisin namni tokko osoo bakkee please simple ta'a wanta waaqayyoon isiniif kenneen ittiin boonaa ittiin bashannanaa Yesus gooftaa ittiin saalfatidha eenyutu isiniif kenne eenyudha Yesus jedhee gaaf tokko mucaa du'aa soofnu kookoo jedhee atama maaliif amma akkana akka cawaa akkana gogodhas Arawana kana malim ndi ada orang kau berawai ada orang wai mati asar kanaf sabni malah kentane fi akan bayan lef jadi malah Absalom ada akan bayan na golu jadi ini amal li Faraun ini lah mafa malah dah Absalom built tangkolanya hama tahu hammenya baatee deema jechuudha mi'a mabeetuun nama waaqayyo akka wal horu waaqayyo qaama keessan hunda ka isiniif uume akka ittiin hojjettaniif hame ija akka ittiin ilaaltaniif gurra akka itti dhageessan afaan akka itti nyaattan akka itti dubbattan miti arraba akka ittiin dhandhamattan kaanillee kaanuma jechuudha deema hunda keessan kanaaf waaqayyo qaama isiniif kenne hunda akka hojjetu barbaada waan hirruu isiniif hin kennine ameen ameen jedha waan hirruu isiniif hin kennine garuu maal godhe waan waaqayyoon kenneef sana maal akkam goone akka ittiin hin baay'anne haa goonuu jedhe abshaalummaadhaan tankolenyaanu akkam baay'anne maal haa goonu abshaalummaadhaan ishi inni sadaffaan afurri Fara'oon inni sadaffaan ummata dhiphisu maascannak maal haa goonu jedhe mee dubbisi abshaalummaadhaan akkam baay'anne haa goonuu jedhe sadaffaanu dhiphisu ummata dhiphisu ishi kana achi lolli yoo ka'e ishi diina keenya bira goranii loluu ka'e lolli yoo ka'uu baay'atanii yoo ta'an diina wajjin ta'anii nutumuu nu injifatu ishi diina keenya bira goranii lolanii biyya keessaa hin ba'u jedhe ishi kanaaf warri Gibsi namoota Israa'el hojii jabaadhaan gad qabanii humnaan akka hojjechiisaniif namoota itti godhan maalidha amma maalidha hojiidhaan ummata biizii godhuu beektu ajandaa laachuu jedhama poolitikaadha
maal laachuudha ajandaadha bara dargii moo haa ta'u bara durii maal jedhamee ummatni maal jedhee jedhan Mangistuu Hayilamaariyaam ummanni baay'ee wacaa jira baay'ee iyyaa jira jedha ajandaa kennee iyyisiisa ummanni iyyaa jira iyyaa jira ay ummanni iyyaa jiraate gaariidha waan garaa keessa jiru beekni irra kanaafuu rakkoon hin jiru bakka jedheeti yeroo tokkummoo hin erga namoota erga ummanni maal jedhee jedhan ummati baay'ee calliseera calleedha umaan dubbatu yeroo kana sodaadhu jedhe maaliif ajandaa siilaata ajandaa sanin si dhiphisa sammuu keessaan qabama kanaaf maal haa goonu jedhe hojii ciccimaa itti haa kenninu namoota isaan irratti hamuun nuti isaan haa dhiphisan hojiidhaan sammuun isaanii maal haa ta'u haa qabamu laal saayinsiidhaan kan qoratameen isinitti hima namoonni yeroo baay'ee dhiphinnaan dabarsan yeroo baay'ee cinqaman namoonni irra caalu dhiirras haa ta'u dubartiin saayinsiidhaan warroonni fayyaa barattan waa'ee fayyaa barattan dooktarroo jiraate warri miidiyaadhaan illee dhaga'u jiraate yommuu walqunnamtii saalaa geggeessan abbaa warraa fi warraa namni tokko sammuun isaa dhiphatee yoo jiraatee fi hojiidhaan baay'ee yoo cinqama ta'e ulfaa'uu hin dandeessu dubartiin. Kanumarraan ergaan koo maalidha namoonni amma yeroo tokko ulfina dideera mucaayoo daa'iman barbaada daa'iman da'uu barbaada warri jettan abbaa warraa fi haati warraa keessan waliin yeroo fudhadha yeroo boqonnaadhaan kana xiqqishoo beekumsa xiqqishoo argadheerraan kaan immoo warra fayyaarraa illee argadha tokko beektu teeknika yookaan immoo hojii nurraa eeggamu osoo hin hojjetin yaa waaqayyoo daa'ima maana dhoggattee jedhe inni immoo maaliif ati yeroo dhoggattee siin jedha waaqayyoon maali ati ishee wajjin boqattee yeroo fudhattu ati isa wajjin boqattee yeroo fudhattu siin jedha of dhiphisee uummanni akka jiraatu godhi ajandaa uummataaf laachuu jechuudha inni xumuraa lakkoofsa 15 irratti dhiira ajjeesuudha maal gochuudha dhiira ajjeesu xumuraa Yesuus gooftaadha mee Yesuus maaliif ajjeefame yeroo darbe sin barsiiseera maaliif ajjeefame Yesuus dhiira ameen jedhame mee dhiira jedhame inde durbattiin maal deessi jedhe ilma dhiiraa mataa bofichaa maal ta'u kan qalaqqatu kan tumu kan boficha mataa rukutu ameen ara ameen jedhame mata bofaa jechuun mataa siishii bofa jechuun miti ilaalcha bofichaati maqaa gooftaa Yesuusiin ameen ilaalcha bofa biyya kanarraa bahe nutu rukkuta ameen soba bofichi jalqabarraayyuu maal qaba soba jedhame Itoophiyaan bofaan hoogganamaa turte amma booda bofaan hin hoogganamtu ameen mee bofaan hin hoogganamtu jedha sirriitti dubbadhaa bofaan hin hoogganamtu jedhame sobaan hoogganamte Itoophiyaan haga amma sobaan hin hoogganamtu ameen boftiin soba amalli bofaa maalidha sobuudha jalqabarraayyuu inni maal jedha soba yommuu soba dubbatu eessaa dubbata ofii isaarraa kaasee dubbata jedha bofti sobaadha biyya tana boftiin hoogganu ameen nutu hooggana ameen ummata waaqayyootu hooggana ameen naman sobnetu hooggana ameen Yesuus gooftaadha Yesuus dhiira mataa bofichaa kan rukutu kanaaf beektu Yesuus yeroo dhalatu Beetlihemitti maaltu jira ture sirna wayitu gaggeeffama miti lakkaawwamuu ummataatu jira sabni Israa'el immoo maal jedha achitti hin barreeffama mattaawaqaan qaba bare Yesuus mattaawaqaa Naaziriiti jechuudha amma Oromoo dha'uu jennu kana zaranyaa jedhanii haasaan kanaa miti mattaawaqaa Naaziriit jedhuun qaba jechuudha barreeffame ka maqaan isaa deemee achitti barreeffameera Yesuus gooftaadha sobaan waan nu hooggananiif hanga ammaa naannoo kee dubbachuun eenyummaa kee dubbachuun akka waan cubbuutti ilaalama kana booda dhaloonni kana dhaga'u hin jiru ameen hin deemta nama jibba namaa kan qaban adaraa keessa kun immoo safuudha waldaadhaafis ummata keenyaafis ergaa cimaa dabarsuu qabna jireenyaan mul'isuu qabna ameen akka nama gooftaa qabuutti nama hunda jaalachuudhaan nama hunda kabajuudhaan ofis kabajee abbaa
abbaan koo baay'ee mammaaksa beekaa mammaaksi sagalee waaqayyoon ta'u malee kanaaf yoo dhalatu sana garuu maaltu dhufe yommuu dhalatu kennaan birrii warqii fi maaltu dhufe karbee isa jedhamu dhufeef kennaan sadii dhufeef kennaan afuraffaallee hin jira beektu ስግደትም ለኢየሱስ እኩል ነው የመጣው ሲኒፍ ገለ ከባጅኒስ አሪአሙኒስ ዲጲሱኒስ የሮ ቶኮት ኢየሱስ ይብዱፈ ነሞኒ ባሃ ከባጃ ኢየሱስ ይፈሙላተን ሄሮድስሞ ዳይማ አለተሰነ ማልጎቹዳፍ አጀሱዳፍ እርገምቶ ተሳ እርገ walumatti duutis kabajni fi Yesuusif dhufte beektu isin keessa wanti biyya kanaaf jireenya laata jedhamu yoo jiraate wanti isin ajjeesullee wajjuma akka jiru beeka isin mul'ata qabdan taanaan biyya lafaa kana keessatti wanti mul'ata keessan dha'u akka jiru beekuu qabdan mul'anni keessan ilaalcha diinaa akkasumas ilaalcha waaqayyoo keessa akka galee beekuu qabdan garuu keenya lolaa waaqame waaqayyo immoo jedhame Eddo nanjere nangaje dame la fauna gubarna bate jigo fagolala jiko fagolala Qurum sabra famatwani sami banamalala Astri girajina di abjunani me nantara jedhame nande majedhame eddo waaqayyo nanjere jedha nanga jedhame ኢየሱስ ይዋርጊተን ዳላቴ በየላ ባገረረት ዱቲስ kennanis al tokko dhufeef ኢየሱስ garu du'a sanjala bayame አሜን ጀራ yeroo tokkos gara gaaraatti Luqaas Wongeel boqonnaa 4 irratti qabanii baan osoo isaan dhaabbatan inni jidduudhaan taree deeme amen kennaa waaqayyo siif kenne jira taanaan amen qabdee tartaame osoo si dhiiban jidduudhaan baata amen namoonni si calafanii si kuffisuuf osoo yaadan ati keessa baatee tartaame galaanni hirameen tartaame ara Yesuus gooftaan shirri namaa osoo jiru damni osoo jiru maqaballeessuun osoo jiru sin tartanii deemtu mee nan tara jedhame Yesuus waan baay'ee jedhan xumura garuu fedhii abbaa isaatiin qofa kenname du'e seexaanni moo'ee osoo jedhu Yesuus du'aan mootee bira tare amen jedhame beektu nama tokkoof duuti moo'amuudha nama amanuuf garuu duuti moo'uudha Yesuus moo'ee tare amen maaliif wanti kun hundi isarra waan maaliif godhame jechuun mul'ata nama qabuudha amen jedhame nama dhiibbaa uumee tareedha amen kanaaf afurri Heroodis maalidha afurri Fara'oon maalidha jechuun dhiira ajjeesuudha isa jalqabaa akkan horre godha akkan baay'anne godha inni lammaffaa abshaalummaa waaqayyoon qabu abshaalummaa ummata ajandaa laachuudhaan akkan horre akkan baay'anne gochuudha hoo isaa ol tartan immoo maal gochuudha dhiira dhalatu ajjeesuudha maal godhe yeroo sana mootiin Fara'oon maal godhe Ibraawi keessatti dhiira dhalatu maal godha jedhe ajjeesaa jedhe taajaji dubartii dhiisaa jedhe waaqayyo garuu dubbii garagarchee amen jedhame dubartumaan Museen dhalate dubartumaan ji'a sadiif Museen dhokate dubartumaan gara garbaatti gatame saaxinii hojjette dubartumaan garba san keessaa ba'e dubartumaan mana Fara'oonitti guddate dubartumaan Museen barate maal ta'e mee barate jedhame yommuu mana Fara'oon san jiraatu eenyutu harma isa hoosisaa ture haadha isaati haati isaa yommuu Musee hoosistu ati bari ilma koo Ibraawidha jettiin gurratti kanaaf isinillee daa'ima keessan harma qofa hoosistanish ittima aadaa ofii biyya ofii naannoo ofii haa kunuunfatu Yesuus gooftaan biyya ofii haa beeksifatu haa guddifatu waaqayyo bilisa taatanii akka jiraattan barbaada mee bilisa ta'eetan jiraata jedhame ba'aa nama kamuutuun baadhu jedhame ilaalcha nama kamuutuun fudhadhu jedhame ilaalcha waaqayyo qofan fudhadha jedhama
inni hin qabda kasiin jedhe hin qabdaame inde maali amma eenyudha abbush amma diimaadha miti abbush diimaadha abbush gurraacha jechuun qaban hon jedhuun kana fudhachuu baattu abbush waraabessa hon jedha abbush waraabessa ta'a abbushuma diimaadha baankarii sassakaakal kana bakka inni of ta'ee jiraata Yesuus gooftaadha kanaaf of keessan ta'a Museen dubartuma tuffatamteen dubartuma humaan fiddu jedhamteen dubartii humna hin qabdu jedhamteen Museen dhalate kanaaf sirriitti Museen hafuuraanis jedha maaliinis hafuuraanis fooniinis cime Yesuus yommuu argitan daa'imtis jedha miti hafuuraanis fooniinis waaqayyoo durattis nama durattis maal ta'a deeme cimaa deeme guddachaa deeme እንዴ አቲ ስማ ባራና አፉራን ጭምቴ ባራኑስ አፉራን ሁሙኑማ ባራና ሮ ጅራቴ ታ ይኖ ጀነ ጀቹ አካውንቲ ከረ ባራና ወጋ ከነት ኩማ ሸንታማ ሴቪ ጎቴ ታራን ኩማ ሸንስ ኩማ ኩረን ደቻሳን ጎቹ ወባቴ ይኖ ጀነ ተሰርተ ጀቹ maqaa gooftaa Yesuusiin afurri isin dammaqsu haa dhufu ameen wanta qabdan hojjechuu wanta harka keessan irra jiru baay'isuu wanta harka keessan irra jiru kunuunsuun isiniif haa ta'u ameen kana booda anyaa tafachisan እናንተ እንድትጠጡ ማድረግ አንችልም hanga dandeenyu ummata keenya kanumaan gargaar isin gamna taatanii hojjechuudhaaf kaatan garuu jijjiirama biyyatti tanaaf osoo hin ta'in Afrikaadhaaf hin taatu ameen Afrikaadhaaf eebba taatu ameen inde warroonni adiin bar wangeelatti isaan jijjiire Wangeelin jijjiira wangeelli hojii akka hojjetu si cimsa wanta qabdu akka kunuunsitu si godha kanaaf sirriitti cima ameen fara'oon humna isa hunda fayyadame garuu waaqayyo waan jedheef mee waaqayyo waan jedheef jedha ameen ol kaati waaqayyo waan jedheef jedha ameen abshaalummaan diinaa jedha ameen hojiin manaa diinaa jedha ameen nan dhaabu jedha ameen waaqayyo jedha anana baay'isa jedha hedduun godha jedha ameen hojii harka kootii jedha harka keessa ol qabaate hojii harka kootii in eebbisa jedha in baay'isa jedha kanaaf jedha ameen waaqayyo na wajjin jira in sodaadhu jedha inni na wajjin jira jedha hafuuraanis beekumsaanis fooniinis jedha na cimsa jedha ani nan hojjedha jedhame waaqayyoon jedha hojii harka koo naaf qajeelcha jedhame waliif naa qixxeessa jedhame na milkeessa jedhame ameen nimiyaan akka nu kaaniin hojjenna maal taane ka'ee hojjedhu jedhin nama si bira jiru wanta waaqayyo siin jedhe jedhin wanta waaqni sitti hime jedhin isa ka'ee hojjedhu jedhin Dinni si dhaabu hin danda'u jedhin seexaanni si hin dhaabu jedhin namni si hin dhaabu jedhin oduun namaa si hin dhaabu jedhin oduun wallaaltotaa si hin dhaabu jedhin waaqayyoon si wajji jira jedhin osoo dinni jiru jedhin tartee deemta jedhin wantoonni si dhiiban osoo jiran jedhin tartee deemta jedhin wanta waaqayyoon si hin jedhe isa bira hin geessa hin qabatta Inya tajari maqaa gooftaa Yesuusin kun isiniif haa ta'u hafuura fara'oon abshaalummaadhaan isin dhibbisu hafuura hamaa waaqayyoon hin beekne waaqayyoon hin sodaanne waldaa fi biyya kanarra hojjechuuf ka'e har'a dhoofneerra dha'ee jedhame takka jireenya koorraa maatii koorraa mana koorraa hojii koorraa dhaabee jedha maqaa Yesuusin dhameera maqaa Yesuusin dhameera dhiphinni mana keessan irraa dhaame hojiin manaa diinni isiniif kenne har'a isinirraa konkolaateera isinirraa kufeera waanjoon kufeera qambar tasabbara ameen mee qambar tasabbara jedha ameen qambar tasabbara jedha ameen har'a sinittanima sinittarraacha eeboo diinni isinitti darbate dhakaa diinni isinitti darbate maqaa gooftaa Yesuusin isatti deebise isinirraa isatti deebise
Bolla isinif qotame keessatti diinni isinif qote seeneera. Mee seene jedha amin. Diinni koo jedha. Bolla naaf qote keessa seene jedha. Itti kufe jedha. Kana booda bolli diinni qote isin hin argatu. Min hin argatu jedha amin. Nan argatu jedha amin. Ala Yesuus gooftaadha. Amin. Waaqayyo wanta sadaffaa isa xumura waaqayyo jedha amin. Ergama naaf kenne. Hafuurri Fara'oon. Hafuurri du'aa. Hin dhaabu jedha amin. Musee dhiira barbaadanii ajjeesisan, dhiira barbaadanii du'a. Dhiirri barbaadamee ajjeefama. Kan akka Phexros yoo laaltan, yommuu Musee yoo laaltan, Iyesuus wayne Iyesuus gooftaan. Amin. Museen hin dhalate osoo duuti isa duuka deemtu. Osoo isa ajjeesuudhaaf halkaniif guyyaa hojjetan. Isa ajjeesuudhaaf hojiin baay'ee osoo hojjetamu Museen dhalatee saba Israa'el biyya Gibxiidhaa akka baase maqaa gooftaa Yesuusin isinillee osoo diinni isin hordofu, osoo diinni isinitti mortu, osoo kan morus moru maqaa gooftaa Yesuusin in hortanii in baay'attanii sabaaf immoo eebbataatanii taatu. Mee eebban ta'e tara jedhame. Ara Yesuus gooftaadha. Nan tara jedhame. Maqaa gooftaa Yesuusin kun isiniif haa ta'u. Hafuurri Fara'oon, hafuurri Heroos maqaa gooftaa Yesuusin biyya lafaa kanarra waldaarra saba keenyarra haa dhaamu. Ameen isiniif haa ta'u.